dina ga odamne parota heddo gabbere lamne dina fi karabanne simbro ko lamale akamim babarsa olif dageta damne kale dinne notrorsa otio abakia kamambaro de kormi kena yo samonkaba ilme lamonum bulchuarmi akwan notin bekne nuratto totolani muhammato komane kuno bolla kamisenani imbolla kamisenani arkafuni akamjirtu kabajamtota ordoftota obn obn diaspora akasumas ayyota oromo sababa gargalatin biya amba jiratan dimma siyas dinak deep awasumma biya sani ratti koda akafudatani fkaratora skypeetin yero daddatti dubbise fana daye simbrangu sa ittifete jira guya arrakanasi ayyota oromo fi gamesota siyas dinak deep awasumma oromo tenyan ordofa jiran dimma biya kanas tenyan ordofani tintalin lama qabadde diadde tinjira ayyoni narra ke summa tasfadde qabadde diadde professor iskel gabisafi Dr. Itana Abteti angatumro kopi kenyati nordofa nualin turan sininjeda egan professor iskel gabisafi Dr. Itana Abte karatura skype tin obn difana turtitai su ap yero kesenra nu kodani jintruf hayyamama taw kesenif maqa ummata romotif obn nan guddasin galate fadda noru anadufun sininjeda galato mizna ulfadda professor isenra ne gala me qabson adem sifame Oromia rattis biyer rattis qabsuwadan tasfamatika ture waggotan afran darban wan heddu ke sadarba metira dehnya kana biyikun oromias debalete biy Ethiopia kun esarak kate esagesetti bakkida quf imallu esa kanaratu jalqamne akka ilal chakotti wagga arfan darban kana ke setti qabsu haddan godamunsa undumatu beka hata umale qabso wadan kuni qabso wagga afurtamammo taature rettuman hundaida wannitae biye ke setti qabso tu qabame yero keessa wagga sadi bodde finfinnetti gale finfinneda arat kilo tigare arat kilo galeti sabbonumman oromo qabso oromo tokko hamma tokko hamma ango fudatti geesi se gede tanani ilala ergibi gisoni gari beta kodura hunde famiti jalqabe yumotuma barrete ture wan wagadi beta ko ijarame tokkota korretti ijara tokkota ko irretti dabalata hiddesa lafakeessa kan sirna hiddesa lafakeessa oromiya keessa tau Ethiopia honduma keessa tau gadifa geesse dabati sanatu bukkai tawbi kanati hu gar fanderbe keessa ti wanti tai wan seena qabeysa eron jedhu mo wan sadarkaata kotti darbe duwa tuin ta'in wagga ibba horke setti oromoni biye sana ke setti naanno sana retti kabajame mataasa ol qabate hireisa ofisati murte facchudaf enyuma sa kabachi facchudaf mechallo sa kabachi facchudaf ofin of bulchudaf qabso kanatu bu'a godate hamme dufne ga khara kanada gara fulrat e setide ma kan jedu akka oromottis akka biyolisattis akka biya adunyarat fu ta kamor qaburattis gara demokrasi tide mo tinu rajira jechu demokrasi jechu nemmo ummani tokko tokkofa seeran bulu jechu seera jeratti bulu jechu lammata ummani bulchi sa ke setti qoda fu dachu jechu kanak kun lamanimmo duda oromo keisati wan maddan wan tae oromo jechun gada dambule jechun sirna demokrasi tin bula oromoni seera olantuma hefe seera harqa dabe kamit duri jalqabe wan be koda sabi kana oromon galma sasa duritti duda sasa duritti itti debi udan mo ofisa do wala betun ta in ummata Ethiopia keisa jiran hundumati biyu bilis ofiti barbadu demokrasi ofiti barbadu sana karabane fiti jira jechura kana filaftinu itide majiru biya olantumman seera retti kabajame walqittumma dafi mirgina matti kabajame kesuma ammo kabaji alota dalana matiti gokkerinnamun barbatis hunduma san biyetti godamo gochu dafi wareegama guddan retti bahe gara sanatti deema da jira jechura ga woloma galatti sirna ba irre hiddan bukkisne
gara demokiraasii itti oromoodhaafis uummata Itoophiyaa hundumaatiifis ijaarrutti deemaa jirra. Tole dooktar ittaanaammee asirratti maal jettu jijjiirama jiru qabsoo taasifame fi milkaa'ina amma jiru akkamitti ilaaltu dooktar? Karaan irra deemnee dhufne baay'ee karaa rakkisaadha. Karaa kanarratti immoo keessumattiyyuu gama uummata Oromootiin qabsoo keessatti kan hirmaate akka biyyoota kan biraa paartiiwwan siyaasaatii fi gurmuu xixiqqoo duwwaa osoo hin ta'in keessumatti yeroo amma jirru kana keessatti uummata guutuu hirmaate haala itti nama jechisiisudha qabsoon Oromoodha. Kanaafiyyuu haala itti qabsoon Oromoo as ga'ee haala itti uummanni kun gateettii isaatti qabsoo biyya kanaa kan ofii isaa duwwaatu hin ta'in kan biyya guutuu baatee rakkatee ittiin as ga'eedha akka kanatti nan ilaala. Kanaaf qabsoon amma argame kun injifannoonsaa tokko lama jedhamee waan lakkaa'amu miti wanta gurguddaadha kan qabsoo Oromootiin dhufe. Injifannoo argame kana keessatti immoo uummanni Oromoo ofiisaati akka uummataatti wanti inni gumaachee akkuma namasiin jedhee baay'ee wanta guddaadha. Kun immoo lafa qabachuudhaaf gara fuulduraatti tarkaanfachuudhaaf yeroo inni itti qophaa'aa jiru dhagaa haalli amma nuyi keessa jirru kun injifannoon uummanni argate jechuudha. Tokkoffaa abbaa hirrummaa Oromiyaa keessaa buqqisu keessatti kan hirmaate nama tokko lama miti. Guutummaa uummataatu hirmaate abbaan hirrummaa erga Oromiyaa keessaati adeemeeti amma immoo Oromiyaanis ta'ee biyyi sun guutuun gara sirna dimokiraasiitti tarkaanfachuudhaaf haalatti qophaa'aa jiran keessatti haalli nuyi amma walitti haasa'aa jirru. Kanaaf iyyuu injifannoowwan argaman kun ititanii lafa ga'anii haala isaan itti fuulduratti adeemuu danda'an irratti namni hundumtuu immoo amma xiyyeeffachuun irra rarree kan hin ilaalu. Kanaaf injifannoowwan kana egaa tokko lama hin lakkaa'uudhaaf baay'ee yeroo waan qabnu fakkaatu garuu walumaa galatti uummanni Oromoo sagaleensaa dhaga'ameera. Wanti inni dubbachuun irra jiru dubbatatee dhageessifateera. Gaaffiinsaa immoo wanti inni gaafate immoo deebi'uudhaafis karaarra bu'eera jedhee tan yaada. Piroofeesar, hojiiwwan hojjetaman akka ayyuu Oromoo tokkotti hojii eeggan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gara aangootti sadarkaa ministeera muummeetti dhufaniyaas akkasumas immoo pirezidaanti Lammaa Magarsaas akka naannoo Oromiyaatti gara aangootti egga dhufaniyaas hojii jaalleewwan lamaanii fi waayillan isaanii hojjetan akkamitti ilaaltu? Keessumattuu imala ministeerri muummee bultii 100 imalanoo akkamittiin xiinxaltume? Akkaataan itti xiinxalu ergamoota uummata Oromooti jedhanii yaadan jarri lameenuu ergamoota uummata Oromooti. Gaaffii Oromoon kaase sana sadarkaa biyyoolessaatti ol kaasanii deebii deebisuudhaaf hojjetaa turan jedhee tan yaada. Ergamoota waan ofii isaanii sammuu isaanii keessaa baasanii itti yaadanii hojjetan utuu hin ta'in uummata dhaggeeffatanii gaaffii uummataa seera qabeessa ta'uusaa baranii hojiirra oolchuu barbaachisaa akka ta'e yoo hojiirra oolu ta'e biyyi sun biyya hin taatu kan jedhu hubataniititi fagoo irratti ilaalaniiti hojiirra oolsanii akkasittan ilaala. Waggaa guyyaan 100 waan waggaa 100 ijaarame diiganii balleessuudhaaf yeroo gabaabaadha. Yeroo gabaabaa sana keessatti garuu muummichi ministeeraa waan isaan hojjetan keessaatii wanni guddaan tokko biyyi sun utuu isaan hin filatamin uummanni biyya sana keessa jiru guyyaa isaan utuu isaan hin filatamin balaa guddaatu irratti dhufuudhaaf duumessaa'ee ka'eeti jira ture. Balaan suni badii guddaa fiduudhaaf hin danda'a ture. Qabeenya uummataa irratti, lubbuu uummataa irratti rakkoo guddaa uumuudhaaf hin qophaa'aa ture. Akkasitti socho'aadha waan ture achirraati deebisuun isaanii balaa gahuudhaaf danda'u irraati uummata biyya sanaatii fi biyya sana baraaruudhaaf hojii isaan hojjetan biyya sana keessatti guyyaa haaraan akka qaqqabee jiru waan mul'isudha. Hojii baay'ee irra hojjetanii hojii xixinnoodha jechuuf hin danda'amu. Uummatuma Itoophiyaa sana walitti qabuudhaaf lafa naanna'anii itti dubbatanii hundumtuu kana keessatti hammatamuudhaaf hin dandeessu. Biyyi kun hunda keenyaatiif iyyuu hin geessi jedhanii uummata tasgabbeessuudhaan waan isaan hojjetan biyya sana baraareera jedhee tanii yaada waan badii guddaa gahuudhaaf danda'u.
afaan geeddaran afaan ittiin namni dubbatu geeddaraniiru afaan siyaasaa sun geeddarameera ati farra abaluuti ati farra kanaati ati farra kanaati utuu hin ta'in yoo jaallan yoo jaalala qabaanne yoo walii yaanne yoo wal dandeenyetiti biyya qabaanna kan jedhuuni waan afaan namaa keessaa ba'u geeddaruun innillee waan guddaadha waan xinnoo ta'eeti mul'atamaa garuu waan afaanii baateetu ta'uudhaaf jira. Waraanatti deemna yoo jennee isa dubbataa oolla ta'e televizyiinii irratti reediyoo irratti gaazexaa irratti isa dubbataa oolla yoo ta'e garuma waraanaatti deemna isarraati deeminee garuu jaalala qabaachuudhaan walii yaaduudhaan wal baachuudhaaniti gara biyya tokko ijaarrattutti deemna kan jedhu waan guddaadha hojjetanii biyya sana hidhaa isheen keessa turte keessaati hiikaadha jiru akkana amma ilaalaa jirutti karaa baay'eedhaanii Bulummaa Magarsaa mataan isaanii nama 40,000 biyya hiikameen isaan jedhanii dubbatan waan nama ajaa'ibsiisudha. Namni 40,000 sababii siyaasaatiif mana hidhaa keessa jiraachuunsaa hedduu waan nama dinquudhaa haa ta'u hiikamuun isaanii baay'ee namatti tola. Muummichi ministeraa namoota warra fuula badii wayyaaneen qabu sana keessaa fonqolchanii baasuun isaanii hammam ija jabinaatii fi murannoo akka isaan qaban agarsiisa. Kun walumaa galatti biyya sana keessatti waliigalteedhaan deemuudhaaf gara fuulduraatti deemuun barbaachisaa akka ta'u himuun isaanii gara fuulduraatti immoo mul'ata agarsiisanii jedheetanii yaada sadaffaan karaa imaammataa waan isaan godhan keessaatiiti. Tokkoffaan dinagdeen biyya sanaa garamitti akka inni deemaa jiru hubatanii gar tokkoon geeddaruun nurra jira jedhanii karaa privatisation jedhanii waan isaan baasanii geeddarama agarsiisa jedheetanii yaada. Warra mootummaa keessatti immoo riformii isaan godhan kun keessumaa gara seera ilaalchisee karaa tikka biyyoolessaa ilaalchisee akkasumas immoo waraana biyyaa ilaalchisee sana waan isaan godhan baay'ee nama gammachiisa. Hundumaatti walaagalatti waan eertaraa irratti godhame suni naannoo keenya duwwaadhaaf utuu hin ta'in yookiis biyya keenya duwwaaf utuu hin ta'in Oromiyaa duwwaaf utuu hin ta'in naannoo sanaaf iyyuu mul'ata. Guddaadha ta'eeti mul'ata. Kun waan gurguddaadha. Haa ta'u malee waan ammaatti sirni abbaa irree sun hojjete badii sana hundumaa tottolchaniiru. Gara fuulduraatti karaa deemu irratti garuu karaa fagootu nu fuuldura jira. Abdii qaba garuu akka innis karaarra bu'uuf. Lammii lammii ni walii birmaddaa. Lammii lammii. Lammii lammii ni walii dhaabbaddaa. Ya sanyii kootaa ol malee maal qabnaa. Tolmee Dr. Ittaanaa dhimma kanaan wal qabatee siin akkamittiin xiinxaltu hojiiwwan Oromiyaa irrattis haa ta'u akka federaalaatti baatiiwwan sadan dabran keessumattuu erga ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gara aangootti dhufanii as imala guyyaa dhibbaa kana akkamittiin xiinxaltume? Mala guyyaa dhibbaa kana keessaa mee jalqaba wantootuma raawwataman kana wantoota muraasa kaaseetanii haasa'uu barbaada. Inni jalqabaa tokko labsii yeroo muddamaa biyya kanarra ture kaasu ituu yeroon isaa hin ga'in labsii muddamaa ka'uusaa argineerraa kun bu'aa baay'ee fideera wanta baay'eedhaafis immoo balbala baneera jedheetanii amana. Inni kan biraan hidhamtoonni mana hidhaa federaalaatiif naannoo keessa jiran gaaffii tokko malee keessumatti iyyuu warri dhimma siyaasaatiin hidhaman akka gadhiifamaniif tarkaanfiin fudhatame. Tarkaanfii xinnoo miti uummata Oromoo keessaa ijoolleen Oromoo mana hidhaa keessatti rakkachaa turte ijoollee lakkoofsi isaanii xinnoo ta'e miti kuma hedduutti kan lakkaa'amanidha. Isa kanaaf beekamtii kennuutu nurra jiraata. Inni kaanii fi tarkaanfii cimaan tokko immoo keessumatti uummata Oromoo kan ilaallatu maqaa shororkeessummaa jedhamuun jaarmiyaaleen seera biyyattii fuulduratti akkasittiin caaffeffamanii taa'an maqaan shororkeessummaa irraa ka'u uummata Oromoo ilaalchisee maqaan ABO jedhamu sun yookaan immoo adda bilisummaa Oromoo kan jedhamu paarlaamaa fuulduratti kana booddee maqaa shororkeessitootaa miti jedhamee ka'uunsaa suni. Dhimma dhaaba tokkoo miti. Dhimma dhaaba tokkoo godhamee ilaalamuun irra hin jiramu. Seerri shororkeessaa jedhamu maqaa ABO'tiin paarlaamaa Itoophiyaa fuulduratti dhiyaatee shororkeessaa jedhamee kan himatame kan chaappeffame dhaaba tokko ituu hin ta'in uummata Oromooti.
kanafi ummanni oromo shoror keessaa jedhameetu maqaan barbaade itti kenname nama hirmaannaa siyaasaa hin qabne nama jireenya dhuunfaasaatii jiraatu oromoo gadi cabsuudhaaf seerri kun hojiirra oolaa ture jechuudha. Mataa gadi nu cabsisiisuudhaaf ola deemaa oromoo karaa deebisuu irratti labsiin kun maal akka inni godhe nama hundatu beeka. Labsiin kun gaafa ka'u dhaaba tokkorraa ka'eetu hin ta'in uummata oromoorraa ka'e ilaalcha jedhuun qaba. Kuni tarkaanfii baay'ee guddaadhaaf wanta namatti toludha. Inni kan biraan kanumaa wajjiniin wal qabatte waa'ee dhaabbilee siyaasaa gara biyyaatti affeeru warra oromoo ta'anis warra oromoo hin ta'inis. Inni kan biraan immoo waa'ee seera tumuutii wajjiniin wal qabate waa'ee farra shororkeessummaa seera farra shororkeessummaa kan waa'ee hawaasummaatiif kan waa'ee miidiyaa kana seera kana sirreessuudhaaf fooyyessuudhaa fi koree dhaabee tocho'uu akka jalqabe mootummaan dubbateera. Kunis baay'ee tarkaanfii gaariidha. Gama kan biraadhaan immoo warri ministirootaas taanaanii warri aangoo biyyattii harkaa qabanii qabeenya biyyattiitti haalli isaan ittiin fayyadaman akka inni seeraan daangeffamuu fi qabeenyi akka inni qusatamuuf tarkaanfii fudhatames waan gaariidha jedheetan fudhadha. Gama kan biraadhaan immoo aangoowwan aangawoota mootummaa biyya kana waggaa 27 oliif biyya kana balleessaa turan wanta tokko tokkoonni karaa duraa kaasuun kun wanta gaariidha. Namoota fuulli isaanii ajjeechaadhaa fi wanta garaagaraatii wajjiniin wal qabate wanjala garaagaraatii wajjiniin kan wal qabate karaadhaa kaasuun wantoota gaggaariidhaa fi tarkaanfii gurguddaa fudhataman biyya kanaa fi boqonnaa wantoota kennan. Namni mucaan namaa akka inni hafuura baafachuu danda'u tarkaanfiiwwan godhanidha. Waa'ee fooyya'iinsa biyya kana keessatti hojjetamaa jiru institutionalize gochuudhaaf lafa qabsiisanii seeraan hordanii lafa dhaabuudhaaf tarkaanfiiwwan fudhataman hin jiru. Inni sadaffaan baay'ee murteessaan immoo akka nama Oromoo tokkootti wanti nu yeroo hundumaarra deddeebinee dubbachuu barbaannu gaaffiin uummata Oromoo dhiyeeffatee jiru bifa kamiin akka inni deebi'u qophiin maalii akka jiru uummanni karaa ilaalaa jira waan ta'eef wanti ifaatti dubbatame hin jiru waa'een daangaa Oromiyaas kana keessatti ilaalamaa jechuudha. Dhimmi dimokiraasii daangaa dimokiraasii kana bal'isuu xiyyeeffannaa guddaa kennamee jira. Paartileen maqaa Oromootiin hundaanis haa ta'u paartileen kanneen biroon maqaa sabuusaf lammoota biyya kanaatiin gurmaa'anii jiran socho'an hunduu gara biyyaatti waamichi godhameef jira. Harki caalaan paartilee maqaa Oromootiin hundaan waamicha kana kabajanii gara biyyaatti dhufaniiti kan jiran. Dhimmoota tokko tokko mootummaa wajjiniin walitti dhufanii hayyoota biyya kanaatiif abbootii gadaa wal arguu jalqabanii jiru dhimma biyyaa irratti. Mee darbee immoo paartileen amma ammaattis gara biyyaatti hin dhufintu jiru biyya kanatti deebi'anii hin dhufin. Kanaanis wal qabatee wanta ka'utu jira. Paartileen gara biyyaatti hin dhufin jiru biyya keessatti immoo maqaa Oromootiin maqaa paartilee Oromootiin. Rakkoo ga'aa jira deebisanii ammas akkuma lafee arbaa arbaan cabsuu sana Oromoo akkuma kaleessa Oromoon cabsame arras Oromoon cabsuudhaaf wanti deemaa jiru jira. Lixa Oromiyaa fudhannee ilaalle bakka garaagaraatti jechuudha. Dhala Oromootti fayyadamamee Oromoo ittiin balleessuu wanti socho'amu jira. Isa kanarratti maal jettu mee Piroofeesar akkamittiin ilaaltu kana? Paartileen adda addaa kan biyya bakkee jiranii yeroo dheeraadhaaf biyya bakkee kan turanii biyyatti galuun isaanii waan barbaachisaadha. Kana fudhatanii galuudhaaf warri hoggantoonni isaanii murteessuudhaaf galata qabu. Wanni nuyi agarsiisu waa lama. Tokkoffaa qabsoon sirna abbaa irree biyya sana keessa yeroo jiru keessatti akkuma amma itti aanaan dubbataa ture maqaa Oromootiin socho'uun ABO jechuun adda bilisummaa Oromoo jedhanii dubbachuun inni mataan isaa akka wanjalaatti bara ilaalamatu jira ture. Sababii kanaatii fi biyya keessa duwwaa miti sinaabu sirni yeroo amma irraati bu'e jennee haasofnu kuni kan inni gochaa ture naannoodhuma sanallee Keeniyaa ta'u, Somaaliyaa ta'u, Jibuutii ta'u, Sudaan keessa ta'u akka hin jiraanne gochuudhaan ukkaamsanii biyya sana bulchuudhaa fi hammam akka isaan xaaraa turanii hin beekna. Inni amma yeroon isaa darbe waan hin jirree fi mootummaan sun sokkeera yookiis murni sun sokkeera baddeera lammata hin deebi'u lafa jenne geenneeti jirra amma akkana ilaalcha mataa kootiitti. Sababii kanaatiif qabsoon hafe suni bakkaan gahuudhaafti lafti qabsoo sana biyya hambaatu ta'een biyya ta'uusaa agarsiiseera. Kan agarsiise hundumti isaanii warri biyya bakkee keessa turanii biyyatti galuun isaan kun akka gaariitti mul'iseera. Lammata immoo
waggaar fan darbe ammati maqaa dhoftee dubbatti keessatti qabsoo hidhannoo maleetiin mootummaan abbaayirree akka kufe agarsiiseera. Mootummaa abbaayirree kuffisuudhaaf qabsoon hidhannoo gumaacha godhe qaba yeroo isaatti. Waggaa arfan shanan darbe keessatti garuu qabsoo hidhannoo malee kanatu mootummaa abbaa irree sana micciiree caccabsee akka hin jirre godhe. Sababii kanaatii fi qabsoo hidhannoo itti fufuun yeroo ammaa kana keessatti maaliif akka inni barbaachisu ani natti mul'ataa hin jiru. Biyyatti galanii warri qabsoo qabuudhaaf ka'an jiru. Kana malee waraana amma kaasuun keessuma amma har'a waraana kaasuun qabsoo hidhannoo deebisanii kaasuun akka ilaalcha kootti waan barbaachisaa miti. Ummanni Oromoo akka amma itti aanaan dubbataa ture naannoo adda addaatti ammayyuu shororkeessamaadha jira. Ammayyuu humnoota adda addaatiin ajjeefamaati jira. Isa Oromoon ofirraati ittisuudhaaf danda'ee hidhannoo qabaate ofirraati ittisuu danda'uun waa tokko. Mootummaan Oromiyaas uummata kanarraatiin ittisuu danda'uun of humneeffachuun waa tokko. Isa malee garuu akka siyaasa gara fuulduraatti deemsisuudhaaf akka tarsiimoo siyaasaatti yeroon itti waraana ijaarratanii hojjetanii yeroon isaa waan darbe natti fakkaata. Yoo waan akkasii kan godhan jiraatanii geeddarachuudha qabu. Amma akkuma amma siin jedhe qabsoon biyya keessa ta'eera tokko. Inni mul'ataadha. Kanaafitti itti yaa'aa jiru warri dhaabbileen siyaasaas. Lammaffaa qabsoon amma ammaatti agarre kan bu'aa uummata keenyaatiin buuse qabsoo qeerroon geggeesse kuni qabsoo hidhannoo maleeti. Sababii kanaatii fi akka kanatti gara fuulduraatti deemutu nurra jira. Warri biyyatti galanis dhaabbilee maqaa Oromootiin siyaasaa kan maqaa Oromootiin socho'an biyya keessatti warri galanis dogoggora kanaan dura godhame dhiisanii walirratti olola oofuu dhiisanii. Ilaalcha siyaasaatti addaan bahuu danda'u dhimma uummataa irratti garuu tokkummaa isaanii cimsutu irra jira. Moora sanatti dabalamutu irra jira. Hundumtuu jedheetanii yaada zinaaba. Tolemee Dr. Taanaa isin asirratti maal jettu? Uurri dubbichaa isuma amma Isqeel kaasedha. Har'aan kan nu ga'e maanni amma waa'ee injifannoo haasa'aa jira miti. Injifannoo kana maaltu fidee? Maaltu immoo gara fuulduraatti harkaanfachiisuu danda'a? Inni jedhus immoo isa keessaa ba'aa jechuudha. Maaltu fidee injifannoo kana jechuudha? Oromoon gaafa isa barbaachise qawwee fudhatee daggala dhaqee qabsaa'eera. Kana namni xinneessuu danda'u hin jiru, namni waakkachuu danda'us hin jiru. Yeroo isaatti wanta guddaa hojjeteera. Uummata keenya yeroo isaatti waan hojjechuu fi qabu hojjeteera. Amma garuu waggoota arfan darban kana keessa waggaa afurii asitti dhaloonni kun wanti inni hammatee ka'ee qabsoo qawwee maleessaadha. Qabsoo qawwee maleessaa kanaanitu warra qawwee qabatan gara jabeessa namoota ta'an fuuldura dhaabbatee falmeetu of kabachiise. Wanti nuyi hamma haasa'aa jirru hundumtuu kana keessaa ba'ee jechuudha. Ijoolleen ituma qawween qabaatiin qawwee hin sodaadhu jettee dura dhaabbatteetu laphee seera saasatti kenniteetu dhufee jijjiiramni nuyi amma jedhaa jirru kun malee namoonni muraasni tokko waan qawwee tokko saniif miti yookaan immoo qawwee baatanii uummata Oromoo waan ittisaniif miti. Uummanni Oromoo waggoota 27 kana ittisa malee ba'e. Loltuudhatu itti yaa'ee ijoollee isaa ituu iji isaa ilaaluu qalaa ba'e. Uummannis gamnaaniif ituu kanarratti tarkaanfii fudhachuudhaaf ija jabaatee narraa haa dhaabbatu kun jedheetu qawweetuun qabaatiin qawweetti gadi ba'e. Kanatu geeddarama nuyi hundee mootummaa irree abbaa irree sana kan tochoosee kanadha maleessa qawwee miti. Kana uummanni Oromoo caalaa namni qulqulleessee beeku hin jiru. Yeroon kun immoo yeroo itti hundee isaa raasee saddoodhaa kaase kana abbaa irree kana isa raasee tochoose kana ofiisaatiin immoo fuulduratti yeroo inni itti tarkaanfachiisu malee yeroo itti qawwee tokko sana miti yeroon kun akka naa galutti jechuu koo. Yeroo uummanni waan amma argate kana dhiibee fide gaaffii kee hin dhaggeeffannu ituma jedhanii warra abbaa irreedha. Gaaffii koo jaallattes jibbites hin dhaggeeffatta biyya kooti jedhee nagaadhaan ituma ajjeefamuu danda'ee dhiibee fide teebilii irra kaa'e. Amma immoo namoota warra aangoorra jiranii gaaffii an teebilii irra kaa'adhe kana yoom naa deebiftu akkamitti naa deebiftu jedheetu bifuma isa duraa sana bifuma ittiin Oromoon addunyaa beeke sanaan bifuma itti Oromoon ittiin kabaja argate sanaani yoom naa deebi'a gaaffiin kun yeroo itti jedhee uummanni jabeessee qabu malee yeroo itti qawwee walitti tokko sammuu yeroo kun. Eenyuyyuu taanaan jechuu kun kanadha.
kani olaantummaa seeraa nuu fiduu danda'u gara demokiraasiittis kan nuu ceesisuu danda'u namni hundumtuu biyya isaa keessatti kabajamee akka lammii tokkootti kan tocho'uu danda'u wanti humna nuu ta'uu danda'u kanuma duwwaa. Dhaabbileen siyaasaa ama maaliif biyyatti galan waanuma tokko jedhee tan dhaabu. Filannoo waan hin jirreef tokkoffaa. Lammaffaa mootummaan gaaffii dhiyeesseera. Nagaadhaan hojjechuu hin dandeessu of ijaartanii deeggartoota keessaniis ijaartanii tocho'uu hin dandeessu jedhee waamicha dhiyeesseera. Kanaaf tokkoffaa kan isaan galan waa'ee waamicha kana. Lammaffaa filannootu hin jiru. Filannoo maaliitu hin jiru. Kanaan dura qabsoon Oromoo biyya keessatti waan hin danda'amneef. Inni danda'u biyya keessatti inni hin dandeenye immoo biyya alaa taa'e harka wal qabatee wanti godhamu hundumtuu godhe. Amma garuu wanti hundumtuu biyyatti gale. Kanaaf namni qabsaa'u barbaadu namni siyaasa kana keessatti hojii qabatamaan hojjetaa ture kalees har'as hojii qabatamaan hojjechuu barbaada. Uummata kootiif immoo wayii buusuun barbaada namni jedhu uummata kanatti galuu turra. Kanaaf filannoo miti jechuudha inni kun dirqama malee. Akkamittiin galaan? Haala maaliitiin galaan wanta maree mootummaa wajjin godhamu keessaa ba'a. Kanaaf haala amma jiru keessatti anaan akka naagalutti akka nama tokkotti wanti hubadhu maanni yeroonsaa yeroo itti nageenya ofii tikfatanii Oromoon waggoota arfan darbe kana keessa wanti inni keessa darbe tokkoon tokkoon namaatu beeka. Aara galfatee lola kanarra xiqqoosee afuura fudhatee yeroonni itti taa'ee walii wajjiniin dubbatee. Gaaffii keenya eessaan geessanii yeroonni karaa nagaatiin jedhu malee yeroo itti qawwee tokko sammiti yeroon kun. Yaada keenya gara xumuraatti fiduuf mee Piroofeesar Isqeel uummata Oromoo biyya keessa jiru paartilee morkattootaas haa ta'anii paartilee maqaa Oromoon hundaanii gara biyyaatti dhufan akkasumas mootummaa biyya gaggeessuufis hawaasa keenya biyya ambaa jiru hundumaafuu walitti qabdanii dhaamsi siin qabdan maal waan jijjiirama biyya kanaarratti. Warra mootummaa gaggeessaa jiraniif yaadanii qabu. Qabsoo isiniin illee kan iddoo kanaan gahe aangoo mootummaarra kan isiniin gahe qabsoo Oromooti. Kuni waan irratti walitti muggutan miti. Kana diinni Oromooyyuu hin mirkaneessa. Qabsoo Oromoo waggaa arfan kana darbetu dhiibbaa godheeti asiin baase. Dr. Abiyya ta'anii, Obbo Lammaa ta'anii qabsoo kanatti makamaniititi sagalee uummataa gatii dhageessisaniitiifiti murannoo uummataa wajjin gatii ijaara. Dhaabbataniitiifiti iddoo kana gahan. Kun tikfamuutu irra jira. Haasaa afaaniitiinis hojiidhaanis wanni kun yeroo hundumaa mul'achuutu irra jira. Sababiin isaa immoo dhugaadha. Haqa Oromootu irratti wareega. Oromootu irratti dararame. Oromootu irratti biyya ari'ama. Bishaan keessatti dhume. Kun kabaja guddaan waan kennamuudhaafidha. Kanaaf yeroo hundumaa kun yaadatamuutu irra jira. Seenaadhaaf hin jedhamu miti. Garuma fuulduraatti iyyuu Oromoon gaaffiin inni waggaa 40-50 irratti gaafataa ture gaaffiin demokiraasii sun deebi'uuf kan danda'u, dagaaginni biyya sana keessatti dhufuudhaaf kan danda'u, nagaan biyya sana keessatti dhufuudhaaf kan danda'u, uummanni biyya sanaa wal kabajee wal qixxummaadhaaf bilisummaadhaanii mirga namoomaa eegee kan inni jiraachuu danda'u, humna biyya keessa jiran, humna siyaasaa biyya keessa jiran. Lama keessaati tokko yoo fudhatedha. Inni tokko humni siyaasaa biyya keessa jiru inni tokko gara fuulduraatti akka hin deemneef gara boodatti harkisa. Humna boodatti harkistuutu jira. Geeddarama kana kan hin jaallannetu jira. Gosa adda addaarraa kan dhufu. Inni kaan immoo humna geeddaramni kun gara fuulduraatti deemee bakka xumurasaa bakka galmasaa gahuutu irra jira. Demokiraasii uummata hirmaachisu lafa arganitti gahuutu irra jiran immoo humna tokkotu jira. Humni kun immoo akka naannatti mul'atu humna qeerrooti yookiis akka qeerroo fakkaachuudhaaf kan deeman Oromiyaa malee iddoo gara biraa kan jiranidha. Humna kanarratti hin hirkatu taanaan hojiin amma hojjetamaa jiru. Humnoota kana walitti hin fidu taanaan humnoota geeddarama barbaadan kana. Geeddarama kana gara fuulduraatti deemsisuudhaaf barbaadan warra mormituu keessa isa ta'u mootummaa keessa isa jiru humni kun wal duukaa hin dhufu taanaan hojiin hojjetamu bakka gahuudhaaf hin danda'u. Kanaaf kun. Haasaa afaaniitiin yeroo haasa'amus hojii hojjetamu irratti irraanfatamuun irra hin jiru. Kanadha kan hojjetamu jiru. Humna sana malee humna kana walitti fiduudhaan humna geeddaramaaf jijjiiramaa humna demokiraasii walitti fiduudhaan malee gara fuulduraan deemuun hin danda'amu. Kana ergaa nani qabu warra biyya gaggeessanii. Warri mormituus kana gochuun irra jiru tokkoffaa karaan irra deemnu karaa sirriidha.
karaa irra deemnu cehumsa gochuudhaaf kan barbaadnu demokiraasii hunda hammachiistu kana keessatti darbuudhaaf ti barbaadna. Kanaaf hojjechuutu irra jira. Akkamitti hojjetu isaan immoo? Oromoon isa ta'u uummanni Itoophiyaas filannoo qabaachuutu irra jira. Mootummaa duwwaa utuu hin ta'in yookiis paartii mootummaa irra jiru duwwaa utuu hin ta'in paartiin kan biraan jiraachuutu irra jira. Yoo kun lamaan jiraate malee paartiin mootummaatiif paartiin mormitootaa ciccimaan lama yoo jiraate malee dimokiraasiin jiraachuudhaaf waan hin dandeenyeefi mormitoota warri ta'an hundumtuu humna isaanii jabeeffatanii ilaalcha isaanii qulqulleeffatanii mul'ata haaraa uummataaf kennanii filannoo uummataadhaaf kennuudhaafi halkanii guyyaa hojjechuutu irra jira. Biyya keessaati kan hin jedhu yaada amma dubbanne keessaati uummataatiif ergaan ani qabu uummata keenyaafi hamma har'aatti balaan meeqa sun irratti akeekamee jiru haleellaan meeqa sun uummata Oromoo irratti gahee utuu jiru uummanni keenya obsee uummatoota kan biraa utuu hin miidhin balaa kana ofirratti baatee uummata isa kaanirra ofirratti baatee ittisee addanaan ga'e. Kanatu injifannoo nuu kenne. Injifannoo amma ammaatti bu'ee jiru. Injifannoon guddaan immoo kan arganne kabaja uummata Oromootiif qabaan argamsiise wanti kun. Uummanni Oromoo mataasaa akka inni ol qabatu godhe. Gara fuulduraattis immoo biyyattii sana deemsisuudhaaf uummanni Oromoo dirqama akka irra jiru baree amma har'aatti waan gochaa ture obsaan gochaa ture gochuutu irra jira. Garuu uummanni Oromoo sagaleen isaa utuu hin dhaga'amin qabsoon kun xumuramuudhaaf hin danda'u. Biyya sanaafis milkoominni dhufuudhaaf hin danda'u. Sagalee isaa har'as dhageessisu, boris dhageessisu, sagaleen isaa immoo lafa dimokiraasii waltajjii dimokiraasiitti dhaga'amuudhaaf akka jiru qabsoo kanarraati gara booddeetti akka hin jenne isa jalqabe gara boodduraatti deemsisuudhaafi akka kanaan dura hidhannoo maleedhaan gochaa akka ture akka tasgabbiidhaan akka jiraatu kanadha kan inni uummataaf immoo ergaa erguu barbaadu. Dooktar Ittaanaa, dhumarratti dhaamsi qabdan maali meeshaan gama keessaniin? Waa'ee haala amma jiru kana ilaalchisee sila kaaseera. Haalli nuyi amma keessa jirru haala itti Oromooni firii injifannoo isaatii dhandhamachuudhaaf qaqqabaa jiru. Haala kana keessatti immoo nageenyi baay'ee barbaachisaadha. Tasgabbiin baay'ee barbaachisaadha. Nageenyaaf tasgabbiin immoo qaama tokko duwwaadhaan wanta dhalachuu danda'u miti. Kanaaf ani gama kootiin wanti ani jedhu maalni uummanni hundumtuu waa'ee nageenya naannoo isaatii dhimmee ofii isaatii dhimmee nageenya isaa eegsifachuu irra jiraata. Yoo uummanni ofii isaatii nageenya isaatii baay'ee si'aayinaan hin hojjetu ta'ee namni kan biraan gargaaruu hin danda'u waan ta'eef jechuu kooti. Inni kan biraan mootummaanii haalota amma jiran kana ilaalchisee keessumatti lixa Oromiyaatti humna baay'ee guddaa bobbaasee jira. Kanarraan kan ka'e immoo uummanni baay'ee rakkataa jira. Kana ija keenyaan waan argaa jirrudha. Keessumatti iyyuu godinoota Qellem Wallaggaatii fi lixa Wallaggaa keessatti uummanni baay'ee hiraafamaa jira. Baay'ee rakkina guddaatu jira. Teenshiniitu jira jechuudha. Muddama guddaatu jira jechuudha lixa Oromiyaa keessa amma. Muddama kana furuudhaa fi akkuma kaleessa ilaallee bira dabarre qawween fala ta'uu hin danda'u. Kanammoo kaleessa ilaallee bira dabarre furmaata ta'uu hin danda'u. Furmaanni uummataa wajjin haasa'anii waan kana falatti gochuu duwwaa. Kanaaf mootummaan humna qawwee baatu uummatarraa fageessuutu irra jira. Kanadha kan muddama baay'isee jiru amma naannoo magaalotaatti. Kanaaf nageenyi kun akka deebi'ee dhalatu, akka inni tasgabbiin dafee dhufuu fi humni qawwee baatu uummatarraa fagaachuutu irra jiraataan jira. Inni kan biraan waa'ee nageenya kanaatii wajjin walqabatee jiru maalni keessumatti Oromiyaa keessatti caasaan kanaan dura mootummaan itti fayyadamaa ture riifoormii kanaa wajjiniin hammam akka inni deemaa jiru irra deddeebi'anii ilaalanii sirreeffama gochuun baay'ee murteessaadha. Yeroo nuyi keessa jirru yeroo geeddaramaati filannoottis immoo adeemaa jirra waan ta'eefi caasaan gandaa, caasaan aanaa, caasaan godinarra jiru hundumtuu waa'ee geeddarama kanaa wajjiniin deemaa jiraachuuf dhiisuusaa ilaala. Gara fuulduraatti tarkaanfachuutu irra jiraataan jira. Uummata waantin jechuu barbaadu waa'ee nageenya ofii eegsifachuu garasitti gaaffiin uummata Oromoo ammayyuula hin deebine taanaan yookaan immoo deebi'uudhaaf qophiin hin jiru taanaan biyyi kun ammas nagaa argachuu hin dandeessu. Uummanni Oromoo kanaan dura ituu qawwee hin qabaatiin humna isaa tokkummaa isaa Oromummaa jalatti hiriiree dhufee gaaffii isaa dhiyeeffachuu erga danda'e mootummaa hamma naga'u tochoosee. Erga gaaffiinsa dhageessifachuu danda'e boris dhageessifachuu hin danda'a. Boris gaaffiinsa akka deebi'uuf wabii qaba.
wabii qaba innin jedhumaanni wabiinsaa ofiisaati ummanni Oromoo malee nama kan biraaniti. Kanaaf an maal jechuun barbaade gaaffiinsaa akkamittiin akka inni deebi'u qophiin maalii gama mootummaatiin akka jiru ummanni yeroo hundumaa dhiibbaa geessisutu irra jira karaa nagaatiin. Nageenya isaammoo ofiisaatiin eegsifachuutu irra raataa ummanni kana yennaa godhee mootummaanis waa'ee loltuu bobbaasuurraa yennaa of qusatee nageenyi waaraan hin jiraata gara fuulduraatti tarkaanfachuun gara dimokiraasiitti cehuunis nun dhibu jedheetan yaada jinaa. Profeesar Isqeel Gabbisaa fi Dooktar Ittaanaa Abtee karaa toora Skaayippiitiin OBN'iif yaada bal'aa karaa OBN'iin hawaasa keenyaaf qooddaniif maqaa OBN'iif uummata Oromoo maraan guddaan sin galateeffadha. Fuuldurattis waan dhimma biyya keessanii fi uummata keessanii bal'inaan kan waliin irratti hojjennu ta'a. Arraaf xumurreetti irraa oraa bulaa deebanaan isiniin jedha. Foonituu foonii dhiigaa yaalamee gaafa rakkoo sanyiin kaduubaan jira lammoo sodaatu waan tokko.